harka fuune daawwattoota dhaggeeffattoota keenyaa kun miidiyaa keessan Qaanqee Show torban toora saatalaayitii Gadaa Bilisummaa Facebook YouTubein kan isin bira geessu sagantaa gingilchaati. Gingilchaan keenya har'aa marsaa 76 irra geenye jirra. 76 guyyaa har'aa qabatee kan isiniif dhiyaate Jeneraal Tichikun qaxaleen keessan Habtaamuu Lamu. Kanneen sagantaa keenyaaf haaraa taatan YouTube chaanaalii keenya subscribe, like, share gochuun aga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaan afeerraa keenya yeroo hundaati. Viidiyoon kun ergaan kun yoo isin toltes hiriyoota keessanii raabsu hin dagatina. daawwattoota dhaggeeffattoota keenyaa gingilchaa keenya marsaa 76 guyyaa har'aa fudhadhee dhufeera. 76 guyyaa har'aa sagantaan keenya yeroo baay'ee warra biyya deddeemanii warra qabsoo geessan aktivistoota keenya artistoota keenya warra wanti isaan kaleessa haasaan har'aa haasaan wal dha'u kana hunda finne irraa gingilchina har'a immoo sagantaa addaan isiniif qaba gingilchaadha. Gingilchaan keenya waan isaan haasaan irraa finne irraa dubbannu toon taane qaamumaan harkifne gara sagantaa keenyaatti fudhannee dhufnee jirra. Maqaan isaanii baay'ee hayyoota Oromoo keessaa kan ka'u Profeesar Isqeel Gabbisaa, Profeesar Juntaa Faattiin jedhuuni warra TPLF masaraa kiiloo 4 keessaa qeerroon ariite duddatti baatanii fidaa jiru jedhamee maqaa adda addaatu kennamaafii jira. Isaaniin har'a gingilchuudhaaf deemnaa nu waliin tura. keessummaan keenya har'aa kan gingilfamuuf deemani Profeesar Isqeel Gabbisaati. Profeesar bagana gaanuftan. Bagana gaanuu qaamumaan gingilchuu barbaadde. Eegaa yeroo baay'ee namoota waa haasa'aniin gingilchaa waan isin haasoftan immoo baay'eedha. Afaan Tigree, afaan Amaariffaa, afaan Oromoo, afaan Ingiliffaa hunda kana walitti fidee gingilchuun natti ulfaanaa maalumaaf hin qaamaan fidee asittiin gingilchu jedhee bakka kanatti isin afeere. Isinis afeerraa gingilchaa fudhattanii asitti argamuu keessaniif guddaan isin galateeffadha. Galatamadillee. Egaa Profeesar garuma gingilchaa goottan deema yeroo baay'ee waa'een keessanii sooshaal miidiyaa kana keessatti baay'ee ka'a akka hayyuu Oromoo tokkotti waan gaariinis waan gadheenis hin hamatamtu wantoota gaggaarii jiran baay'ee keessan immoo yeroo isin waltajjiirraa sirbitan sirba keessan tokko biyya gaafa dhaqxane argeen ture sirba sanaan baay'ee isin dinqisiifachuun barbaada akkasumas immoo daawwattoota Qaanqee Show sirbicha waliin daawwannee Profeesar itti deebina.
Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa wallee Piroofeesar Isqeel Gabbisaa riimiksii godhanii biyya keessatti taphatanii akka bohaartan abdii guddaan qaba. Egaa Piroofeesar garuma gaaffii kootiittan deema har'a baay'ee isin tursuu akka biizii daatan natti himtaniitu yeroo baay'ee maqaan keessan sooshaal miidiyaa kana keessatti hin kaasiniin jedheen jira. Keessumatti immoo erga mootummaan Dooktar Abiyyi gara aangootti dhufanii hayyoota Oromoo diyaaspooraa keessa jiranii warra TPLF mooraa masaraa kiiloo 4 keessaa qeerroon ari'ee Maqaleetti galchee farda ta'anii duddarra kaawwatanii fidanii masaraa kiiloo 4 galchuuf deemu isiniin jedhu piikcharii tokko immoo yeroo isin gara biyyaa dhaqxanii gara Tigraay tokko deemtanii turtanii borsaa gurraattii tokko duddarratti baattanii Geetaachoo Asaffaa Geetaachoo Raddaa wajjin dhaabbattanii haasa'aa turtanii borsaan suni maallaqa guutuudhaan hun jedhan mee Piroofeesar waa'ee borsaa sanarraa maal nu ibsite? Borsaan sun xinnoodhama guddaa ture akka isaan beeku. Borsichi gaagano akkuma nama piikcharii irratti sitti agarsiisu kana gurraacha yoo birrii Itoophiyaa ta'e 1 miliyoonii tokko baattullee natti hin fakkaatu. Akka doolaariitti garuu doolaarii hedduu keessa kaa'uu danda'ama. Egaa yeroo baay'ee wanti kun waa'een piikchara kana baay'ee irraa haasa'ama. Waa'ee kanaatti gargaaramanii viidiyoo xiqqoo tokkos kanaan dura gallaqqifamee ture. Mee waa'ee kanarraa isinumarraa afaan keessanirraa abbaa dhimmaarraa dhaga'uu barbaadna akka waa'ee kanarraa nu ibsitanii barbaada Piroofeesar. Bareedaadha. Odaa wanni sun nuti kaasanti nama ati wajjin deemtu kaasanti nama dhokateetu kaase akkuma achirratti agartuu bakka inni itti ka'e buufata xiyyaaraa Finfinnee keessatti gaafa sana Jawaar Fayyoo wajjin taanee gara Diradaawaa adeemna turre nu galchanii lafa VIP jedhamu sana keessa nu galchanii nutis eeggataadha turre ustaaziin tokkos gama sanaan taa'ee eeggataadha ture. Geetaachoon achi keessa ture kan jedhu immoo Taammaany Bayyanees namoota isaatii wajjin achi keessa ture. Itti siiqeeyyuu ani dubbiseenii Taammaany kana dubbisee haadha manaa dubbisee namoota wajjin deeman dubbisee kan isaa keessa hojjetan dubbisee warra kaanis dubbisee sanini yeroo xiyyaarri keenya ta'u eeggataadhaan ture. Kan xiyyaara kan piikchara sana kaase kan isaas keessaa hojjetu Taammaany Bayyaneedha wajjin ka deemudha kan kaase. Kan kaases kan baases isadha jechuudha. Kanaaf fira miti kan baase. Fira miti kan kaase durumaa maqaa balleessuudhaatiif kaase kanaaf Oromoonis duukaa bu'eetii kan nafxanyaan kaasee maqaa balleessuudhaaf itti ka'ee fudhatee keessaa bahee maallaqa waliin laatte rabbii jedhaa eerpoortiitti waliin laattu maallaqa baankiin jira baankiidhaan dabarsuu dandeessaa kanaaf akkaawuntii keessattuu darbuu dandeessu boorsaa keessatti maallaqa baatee deemee kan jedhamu achuma dhufa isaattuu ifaa ta'uudhaaf hin danda'ama. Akka Hayilamaariyaam Dassaalany keeshaadha jooniyyaadhaan baataniitti fudhatanii deemanii jedhanii duraan dubbataadha turanii yeroo ammaa jaarraa 21ffaa keessa callaa isaa baattee deemtu kun bara jaarraa 19ffaa keessatti kan callaa sii kennamu yookiis maafiyaatti callaa sii kennaa amma akkasittiin godhamu yoo godhama ta'es karaa baankii godhama malee maallaqa akkasittiin deemu garuu Isqeel Gabbisaa amma barbaadde birrii abbaa barbaadde birrii maallaqaan bitatu Isqeeliin maallaqaan bitachuu hin dandeessu kan kana kaasee Taammaany Bayyanee fa'i kan facaases isaanumadha isaan irraa fudhattanii taasisaa jirtu siiruusii dabalatee warra diinarraatii fudhattanii taasisaa jirtu. Egaa amma abbaas kanaaf hin jedheem abbaa dhimmaa bira finna wanta hin jedhee fi sooshaal miidiyaa keessa jira eessa akka ta'e jirutu amma Tigraayitti beenna malee magaalaa Finfinnee eerpoortii Boolee keessa ta'uu isaa reefuun irraa dhageenya nuti akka dhageenyetti akkuma dhageenyetti haasofna Tigraayitti yeroo horii fudhachaa turan sana duwwaa immoo miti Piroofeesar maqaan keessan gaa warroota jiran keessaa tokkoffaa irratti ka'a. TPLF masaraa mootummaa keessaa qeerroon Tigraayitti galchee masaraatti fiduudhaaf hojjetu halkanii guyyaa kanaaf miidiyaa Dimtsa Wayyaanee irraa halkanii guyyaa geeraraa ooluu isinii jedhu afaan Oromoo duwwaas immoo miti afaan Tigriffaanis gaafa dubbattan agarree jirra. Mee wanti kun hariiroon isin isaanii wajjin qabdan maanni jara kana hojjetu? Hariiroon qaban du'aa Maqalee deemuudhaaf yoo jette Maqaleetti maa argamtee maa yuunivarsiitii dhattee jettee na gaafatte yoo ta'e yeroo sanatti sirriidha qeerroo kana keessattis gargaaruudhaan keessuma turre nuti akka uummataatti akka Oromootti TPLF olaantummaa isaan qaban keessaatii aangoo irraa bu'aniiru.
Aangorra argii bu'anii isaan Maqaleetti galanii yoo dhuguma namni galagalfatee ilaala ta'e yoo siyaasa beeka ta'e waanuma godhuun irra jirudha kan hin godhee haga ammaatti waan irraatii deebi'uu hin qabus. Barumsuma akka ta'u garuu gaafa sanas kan inni dhaqeen Maqalee Yuunivarsiitiidha kan inni dhaqe. Maqalee Yuunivarsiitii ijoollee barattootatu Itoophiyaa dhufetu barsiisaa kan barsiisanis achuma Itoophiyaa hundarraa kan dhufanidha. Yeroo sana Maqalee Yuunivarsiitii duwwaas miti Walloos dhaqe. Gaafan Walloo dhaqe. Profeesar gaaffiin koo Maqalee deemtanii miti. Piikcharri sun Maqalee nuun jechaa turan hin jedhe malee ani isa deemuu keessanii sana hin kaafne. Sanarraa isin gaafachaa jiru. Hariiroo isin jara kana wajjin qabdan piikcharri kun egaa yeroo baay'ee isintu nutti hime malee yeroo baay'ee akka haasa'amaa turetti Maqaleedhaan nuun jedhan piikcharichi. Boolee ta'uu isaan mareefin isinirra dhagaa jira. Miidiyaa jara irratti immoo baay'ee mul'achaa jirtu. Miidiyaa isaan irratti baay'ee haasa'aa jirtu. Miidiyaa isaan qaban hundumaa irratti afaan Oromoo duwwaa miti. Afaan Tigiriffaanis afaan Amaariffaanis dubbachaa jirtu. Hariiroon isin jara kana wajjin duraan isin agarreen beeknu booddana kana isin duwwaa sigaa miti kuni hayyoota Oromoon biyya alaatii qaban keessaa hedduu isaanii achirratti argamu. Hariiroon keessan isaanii wajjin maali? Jettee hariiroo maalii qabda jette hariiroon qabu miidiyaa afaan warra Tigiree jettu achirratti yeroo baay'ee afaan Amaarinyaatiin dubbata. Afaan Amaarinyaatiin immoo kan dhagahu warra Tigiroota duwwaa osoo hin taane namni Itoophiyaa keessa jiru dhagaa Oromoonis dhagaa Walaayitaanis afaan Amaarinyaa dhagahu hundumtuu dhagaa achirraati. Kanaaf gaafa miidiyaa warra Tigraay miidiyaa haawus waan akkasii irratti dhiyaatu Tigraay duwwaatti dubbata miti. Afaan Amaarinyaatiin kan afaan Amaarinyaa dhagahu hundatti dubbata. Nama kuma meeqaan lakkaawwatu dhageessa kanaaf waa'ee kanaa waa'ee biyya keessa jiru isarratti dubbata jechuudha gaafa dubbatu. Afaan Tigireetiin dubbatta jettu gaafa tokkodha kan hin dubbatte. Gaaf tokkittiidha. Isa mara kan isin afarsaa jirtanii jechuudha. Amma immoo biroo achiisa keessa deemee afaan Tigireetiin isin dubbadha. Yoo afaan Ingiliziitiin dubbatte Ingilizii wajjin hariiroo maalii qabdaa jettee nan gaafattu. Yoo afaan Faransaayii dubbatte Faransaayidha wajjin hariiroo maalii qabdaa jettee nan gaafattu. Afaan Oromoonitiin yoo dubbatte Oromoo wajjin hariiroo maalii qabdaan jettu afaan Amaarinyaan yoo dubbatte Amaaraa wajjin hariiroo maalii qabda jettee nan gaafattu. Kanaaf gaaffiinuma afaan Tigireetiin dubbatteetta hariiroon kee maali jedhan gaaffichumatu sirrii biti. Raanutti ta'een Profeesar Laa afaan Amaariffaan dubbatamuun nama hundumaa dubbatanii beektu namni mana barumsaa dhaqee mana barumsaa keessatti hin barata miti. Namoota amma fakkeenyaaf qabsoo keessa Eertiraa turan yoo afaan Tigiriffaan dubbatanii achitti barataniin kan keessan immoo sapiraayizii banutti ta'e durii isin waan akka siyaasa uumbeenu aluma tokkichaan gaafa gadi baatanii afaan Tigiriffaa dubbattanii eessaa fidan Profeesar waan kana namoota baay'ee keessa shakkii uumuu danda'a malee. Dhiiga koo keessa jira kanaafidha. Kanaaf hin baratte eessatti baratteen gaaffii tokkodha barre. Afaan Amaarinyaa eessatti baratteen gaaffii tokko afaan kan biraatiin kan hin dubbadde waan afaan Arabaa dubbadde eessatti baratteedha gaaffii. Tajaajilatoon malee waan ajaa'ibaa maatiitti ta'a afaan beekuun. Tarii afaan Somaaliis nan dubbadhan ta'a waan afaan ajaa'ibaatitti ta'a. Nan baradhe hin barattaa lafatti barattu qabda. Amma hariiroo qabaachuudhaaf jecha afaan kana barate gara jechuutti moo akka maaliin haasaan akka kanatti yeroo haasa'an. Afaan hin barattaa afaan akkuma isa kaan barattu baratta. Kanarraa kan hafe waan hin argamin qaba. Kanaaf dhiiga keessa jira kanaaf bare akka lakki waa'ee dhiigaarraas ani waa'ee dhiigaarraas hin jiru. Hariiroodhuma sanatu afaanicha isa duwwaa miti Profeesar amma keessumatti erga lolli Tigraayii jalqabee asitti hayyoonni Oromoo isiniin dabalatee hedduun keessan miidiyaa isaarraa baay'ee haasa'aa ooltu. Hayyoonni keenya amma isaaniif haasa'anii guyyaa tokko hayyoonni biraan Amaaras haa ta'u Tigirees haa ta'u iddoo biraas haa ta'an Oromoon hamma waggaa meeqa miidhamaa ture guyyaa tokko gadi baanee haasa'aa turan. Hayyoonni keenya garuu hamma gidduu kana waa'ee Oromoo dubbattan caalaa waa'ee isaanii dubbachaa jirtu. Kun qabsoo Oromooti bu'aa maalii nuu buusa? Hin sobne isin irra caalaa dubbatte jettu waan lakkoofti hin qabdu. Kan Oromoo siima dubbannaa. Kan saba garaagaraa isin dubbannaa. Gaafa Sidaamaanii gaaffii mootummaa Itoophiyaatti dhiyeessee naannoo ta'ee ijaaramuudhaaf ture Sidaamaadhaaf dubbataa turre. Walaayitaan gaafa gabaate walaayitaa irratti dubbataa turre. Hadiyyaan gaafa inni gaafate hadiyyaa irratti dubbataa turre. Gaafa sana jaraamaa dubbattan jedhee namni gaafate hin jiru. Ammas immoo taanaani nuti dhugaadhaaf dhaabbanna. Ani nama Oromoodhas akkaataa itti guddadhes qaba. Yoo Oromoo taate dhugaadhaaf hojjetta. Dhugaan akka isheen sitti mul'atteetti maaliifi dhugaan ilma waaqaati.
Sidaamaa biratti dhugaa taate gaafa Tigraay bira geessu soban taatu wanti dhugaa. Kanaaf badii gaafa agartu. Waan hin taane gaafa agartu. Dubbachuun dirqamumadha. Amma immoo waa'een Tigraay addunyaatu dubbataa jira. Achi keessatti seessee waan Tigraay irratti ta'ulaa yoo dhugmasaa dhaggeeffatanii haasoftu yoo ta'e warri kana dubbatan waan achi irratti dubbataa nu jiru. Waraanni Tigraay keessatti amma deeme Oromiyaa irratti jalqabe. Oromiyaa irratti jalqabe. Lixa Oromiyaa irratti jalqabe. Kibba Oromiyaa irratti jalqabe. Waan amma Tigraay irratti addunyaan argee deemsisaa ture sana Oromoo irratti godhamaadha ture. Xayyaaratti fudhatanii ajjeesaa turani. Oromoo qalaadha turanii. Irratti dhaamsanii qalaa turanii. Waan isin amma Tigraayitti agartan Oromiyaa irratti ta'aa ture. Oromiyaa irratti gara Tigraay deeme. Ammas immoo Tigraayin gaafa fixan immoo isinitti deebina jedhu. Genocide achirratti deemsanii warra wal beekanii wajjin warra amantiidhaanis afaaniinis aadaadhaanis walitti dhiyaatan irratti sanyii balleessu fixuu sanyii waan isaan deemsisaa jiranii gara keenyatti gaafa isaan galagalanii ilaaluudhaaf deemtu jennee kan keenya wajjin walitti qabsiisne. Innis kan Tigraay irratti godhamaa jiru sun amma kan addunyaan marri irratti dubbataa jiru sun hundumtuu Oromiyaa irratti jalqabee Oromiyaa irratti dhumuudhaaf jira jennee kan nuti dubbataa jirru. Waan dhaga'uu barbaade akka kanatti kan nuti dubbataa jiru. Inni akkuma jirutti ta'ee garuu waan amma Tigraay irratti godhame waan Eertiraadhaa fi mootummaan nafxanyaa Tigraay irratti uummata Tigraay irratti goote duguggaan sanyii kan isaan gochaa jiran kun hundumtuu balleessaa sanyii kun sirrii miti jettee dhugaa kanan dubbattu taanaan ati namayyuu miti. Goositti dhageessisu taate waan amma ta'aa jiru sun gudeeduun kun barbadeessuun kun balleessuudhaaf ka'uun akka namichi nafxanyaanii naannoo Amaaraa har'a kaleessa dubbataa ture uummata kana fixuun nurra jira jedhee yeroo inni dubbatu balleessuun nurra jira uummata Tigraay gaafa inni jedhu yoo kun sirrii miti kun ta'uun irra hin jiru jettee dubbattu ta'e nutti hin qabatu yoo ta'e jechuudha. Gara Oromootti waan hin qabanne walitti qabsiisne akka nutti deemsisnu sana yoo ta'uudhaa baateyyuu wanti ga'een akka kana addunyaa kamirratti yoo godhame ga'eetu ta'e waan nama irratti hin godhamnetti ta'e dhugaadhaaf hin dubbattu taanaan dhugaansi keessaatti hin ba'u taanaani nama miti ati nama miti goositti dhageessisu taate. Kanaaf nuti dhugaadha dubbanna. Akka Oromoon jedhutti dhugaan ilma waaqaati. Ilma waaqaa hin dhositu dhugaa dubbatta. Boris gaafa narra ga'e namni dhaga'uudha akka danda'u gaafatti dhugaadhaaf dubbattudha jechuudha. Kun waa'ee Tigraayiif oo'uu miti uummata kan biraa irratti illee yoo ta'e mirga isaaniitu tuqame. Sanyii duguggaan nafxanyaan gochuudhaaf adeemu kan Tigraay irratti godhe nurrattis gochuu deema jennee dhaabbatu jennee dubbachuun waanuma sirri waanuma sirna waanuma ta'uun irra jirudha. Sun gaariidha Profeesar. Ajjeechaa ilmaan Tigraay irratti gaggeeffamaa jiru hundi keenya mormaadhuma jirra. Maaliif kun deebi'ee borqee Oromoo keessas dhufuunsaa waan oolu miti. Warri dhaqee ajjeechaa kana jalqabes maal jedhan isa kana hafinnu malee inni hafe galabaadhaan hundechaa turan. Nuuf qophaa'aa turan, Oromoof qophaa'aa turan. Isin garuu warri aktivistoota keenya gaamma sababiin isin argadheefan isinuma irra deddeebi'ee isin gaggaafadha malee hiriyoota keessanii wajjin warroota waliin miidiyaa keessumaa miidiyaa warra jiraarraa haasa'aa turtanii utuma lolli hin jalqabin iyyuu haasaa jalqabdan isin utuu ajjeechaan hin jalqabin haasaa jalqabdan. Hariiroon sun maaliif barbaachisu tokkoffaan TPLF waggaa meeqa guutuu dhiiga Oromoo dhangalaasaa turte. OPDO wajjin godhaa turtan naan jechuu deemtu sun dhugaadha. OPDO dhuma wajjin godhaa turan. Garuu warri immoo fuuldura bu'ee akka hoogganummaatti geggeessaa ture warra kana guyyaa tokko gadi ba'anii Oromoo dhiifama gaafatanii beekan badii balleessaa turaniif. Isin duwwaan akkamittiin dhiifama gootanii fi jara kana wajjin hariiroo jalqabdan hariiroon keessan kunoo qabsoo Oromootiif bu'aanii buusaa. Ilmaan Oromoo fuulduratti hin tarkaanfachiisa. Kan keenya mana keessaa waan meeqa otoo jiru utuu isin qabsaa'ota keenya warra biyya alaa jiran kana walitti qabuutu dandeessanii iddoo biraa dhattanii mooraa biraa ooyisaa jirtu isin jechuudha. Laammatti gaaffii hojjetu dogoggora jechuudhaaf hin jedhee maaliif duratti utuu waraanni kun hin jalqabne waa'ee sanaa dubbattan yoo jette duris waan nuti dubbataa turre waanuma keenya waan nu achirratti qabsiisnee dubbataa turre. Bilxiginnaatu ijaarame. OPDOs maalos deemsee Tigraay keessaa ba'uunsaa kan TPLF keessaa ba'uunsaa sirriidha jenna. Sirriidha haqeetiidha kan inni bilxiginnaa kana tokko gochaa walitti dabalaa jiru. Kan inni walitti dabalaa jirus aangoo mataasaa tolfachuudhaaf jechadha. Kanaaf warri Tigraay keessaa ba'uun isaanii sirriidha godhanii jennee dubbataa turre.
waa'ee filannoo irratti filannoon biyya sanaa hin dheeratamoo hin dheeratu ka jedhu irratti Tigraay filannoodha godhe. Tigraay sirriidha godhe. Akka heera biyyichaatti akka heera naannoo Tigraay irrattis filannoon hin darbu. Filannoon darbuudhaaf hin danda'u. Hin danda'amu jennee kan nuti mormaa turre waa'ee Tigraay miti warra dhaggeeffatu akka itti dhaggeeffatu hin beeku malee. Dubbiin nuti haasaa turre waan bilchiginnaan biyya keessatti gochaa jirtu dheeressaa jirtu. Dheereffattee aangoo ishee dheereffataa jirtu sirrii miti. Kan warri Tigraay garuu sirriidha. Maaliif? Akka heerri biyya Itoophiyaa dubbatutti akka heerri Tigraay godhatti filannoon darbuu hin danda'amu. Abbaan aangoo irra jiru immoo yeroo aangoo isaatii dheereffachuu hin danda'udha. Dubbiin isaas toraa irraa haa ka'u malee Tigraayif miti. Wanta bilchiginnaan gochaa jirutu sirrii mitiidha jennee nuti bilchiginnaadha mormaa turre. Kanarratti waan sii dabala immoo nuti jalqabne iyyuu anis ta'ee warri ammayyoo wajjin hojjetaa jirru. Jalqabee eegga gaafanni muudame jalqabee OMN irratti gaaddisa Raabaa irratti kan dubbanne dhaqaatii ilaalaa. Ani namni tokko karaa kootii har'aadha kan dubbiin kun karaa irraa gorte. Namichi amma aangootti ba'e kuni sirrii miti. Wanni inni nutti agarsiisee jedhe gaafuma sanamuu. Wanni nutti agarsiisee Itoophiyaan guddinni ishee gara duubatti hafe. Gara sanatti deebina jedhe malee gara fuulduraatti nutti hin himne. Namichi kun sirrii miti. Gaafa sanaa jalqabnee waa'ee isaati mormina nuti. Gaafas jalqaba kan dhagahuu dide. Kan har'aan nu gahe warra isa deeggaraa turedha. Warra jala isaatti galedha. Warra gaafa sana maaliif akka gootan kan Tigraayitti dubbattani maaloo jedhee wanta nuti jennu dhagahuu dadhabeedha gaafa sana. Nuti kan morminu duriyyuu taanaan bilchiginnaa isa Oromoo cunqursaa jiru. Hirna kaleessaa Oromoo irratti baasaa jiru. Olaantummaa Amaaraatii hojjetudha. Namichi kun sirrii miti jennee gaafa dubbannu isuma mormaa turre malee Tigraayiin deeggaruudhaaf hin turre. Garuu Tigraay sirriidha godhee bilchiginnaan sirriin goonee kanaaf warra dhaga'utu akkaataatti dhaga'u dhabeeti malee akkaataa nuti mormaa turre isa amma kunoo Oromoo fixuudhaaf itti deemuudhaaf ture kan. Ammas kan dura dhaabbate warra Tigraay isatu isaa wajjin mormaadha turre. Kan wajjin sirbaa ture. Namicha kanaa wajjin kan Oromoo amma fixaa jiru wajjin kan sirbaa ture nu miti. Kan wajjin dhiichisaa ture nu miti. Nuti ganamteeti jalqabnee karaan kun hin baasu. Karaa seera maleeti deemaadha jira. Karaa siyaasa maleedha deemaadha jira. Jenneeti dhugaadha dubbataa turre. Akka nutti mul'attetti dhugaan. Kanaaf warruma dhaggeeffatu gaafadhu siin jechuudhaaf hin jedhamu kan nuti dubbannu. Ayyee akka hayyuu Oromoo tokkotti garuu namicha kanatti sittanii sirreessuu wajjin hojjechuudhaaf yaaltaniittu. Jechuun yoom hiree nuu kenname ganama gaafa jalqabee diinummaa Oromooti kan hin hojjeessu. Yoom hiree nuu kenne mee rabbii jedhaatii dhaggeeffadha. Gaafa sana alaamasiin jedhe gaafa muudame dubbiin inni godhe suni kaleessa nutti agarsiise. Fuuldura keenya miti. Waajjira sanaa bahee lafa paarlamaa sanaa bahee lafa waajjira muummicha ministeeraa gaafa galu Miniliikiin nutti faarsa. Gaafuma sana Miniliikiin nutti faarsa. Amaarruun gaafanne bara. Amaarriyyuu ijoollee Miniliikiyyuu Miniliikiin nu faarsi jedhanii hin gaafanne. Miniliikiin nutti faarse. Tallaaqumanii waan nuun jedhee Haayile Sillaasee nutti faarse. Mangistuudha nutti faarse rabbi jedhiiti akka seera Itoophiyaa heerri Itoophiyaa nama sana akka inni galchuun bara. Miniliikiin ani hin beeku seenaa keessatti hin beeka malee. Haayile Sillaasees hin beeku sirriitti yaadadha seenaa keessatti hin beeka. Mangistuun hin beeka. Waan hin keessa ture hin beeka. Isayyuu fuudhee nama nutti faarsedha. Achii bahee ganda Amaaraa dhaqee Baahirdaar Yuunivarsiitii dhaqee namichi kun Baahirdaar irratti sabboonummaan Oromoo uummata Oromoo gadi cabsee. Sabboonummaan Oromoo guddaa Oromoo akka Afrikaatti akka Itoophiyaatti yaaduu dhiiseeti gandatti galchee. Kanaafii qoratamuu qabaa jedhee kan ganda Amaaraa dhaqee. Ganda Amaaraatti kan akkasitti Oromoo hamadee kana utuu arginu kana deeggaruuf hin dandeenyu hojiidhaan ba'uu laalte ani namni tokko jijjiiramni kun karaan inni itti deemuudhaaf danda'u yoo rood maap isa jedhan sana yoo qabaatedha. Yoo kanan qabaatu ta'ee ceefumsi kun hin ta'u jechuudhaan yuunivarsiitiitti gaafa jalqaba deemne waa'ee managing transition jechuu irratti isa booddee guyyaa lama seerri itti ba'uutu irra jira aan Isqeel Gabbisaatu yuunivarsiitii keessatti konfiraansii guyyaa lama deemsisee achirratti beektota jedhaman hundumaa deemsisnee kunoota
kaartaan sun rood maapiin sun akka inni ta'uun irra jiru karoorri ce'umsaa maal ta'uun akka irra jiru achirratti mari'annee kana malees addis istaandardii irratti Horn of Afrikaa irratti anuu barreesseera. Karaarraa ceheera jedhee barreessuu waamini addababaayitti biyya sana dhaqee biyyuma Itoophiyaa sana keessatti televezyiinii irratti karaarraa ceheera wanni kun karaarraa ceheera jedhee aniyyuu dubbataadhaan ture. Kanaaf maal gargaarti yoo jettee karaarra kan buusuudhaaf kanatti gargaartu kanarraatii kaasee karaan irra cehumsaa kanadha. Biyya addunyaa keessatti gara demokraasiitti cehuudhaatiif kan tattaafatan biyya baay'eetu jira. Muuxannoo baay'eetu irra jira. Muuxannoon sunii irraati barachuun nurra qaba. Yoo kun ta'uudhaa baatee gara abbaa irrummaatti deebi'aa jira kan jedhu kan hin barreesse October 2018 kan hin barreesse. Karaarra bu'i jechuudhaaf baay'ee gooneera. Karaarra ceheera jennee gaafatu nu dubbannu anarratti duulaadha ture. Karaarra ceheera gaafa jedhu anarratti duula ture gaafatan. Amma gara booddeetti deebinee gaafa laallu afaaniif dubbachuudhaaf televezyiinii irratti miti. Akkuma nama siin jedhe barreeffamaan jira wanti kun. Addis Istaandard Horn of Afrikaa irratti barreeffamaan wanta jirudha. Karaarraa ceheera. Semi authoritarian ta'eera. Abbaa irreetti garagaraadha jira namichi kuni. Kun gara 2018 aangoo irratti bahee tureerraati. Inni yaalli karaarraa baheera. In dhagahamu jennu namatu nu dhagahuu didee siin jechuu hin. Yeroo sana keessa mee Profeesar akkuma amma gareedhaan hojjennettanii aktivistooti garee qabdu turtan isinii fi Jawaar yeroo tokko galtan biyyatti gaafa galtan sana naannoo Harargee keessa deemtaniitu nagaa jira mootummaan kun mootummaa Oromooti jettanii galtan biyyatti. Isin arraba keessan irraa viidiyoo ragaadhaaf yoom fiduu baaddeeyyuu gareedhumaan akka galtan sanatti Jawaar waan akkasii haasa'aa ture waliin Harargee gaafa dhattanii dubbattaniitu mootummaa isuma kana barcuma jalatti tissuu qabnaa jettan. Waan hin jenne garee tokkoon turtani. Ragaan qabu jette waan ragaan qabne irratti anan gaafatin. Garee tokkoon turtani akka gareedhaan waan jirtanii fi akka aktivistootaatti waliin galtanii namni waliin fakkaannetu walii wajjin deemuu hin danda'u. Waliin lamma jechuun sanamaaf jettaniif miti. Yaallattaniitu moo yaallessa jechuu sanaafinitu yeroo sanaaf balballi isiniin banamne mootummaa kana keessa galtanii sirreessuu yaallee Geetaachoo Raddaa moo Dr. Abiyyiitu isinitti dhiyaataa jechuudhumaaf afaan keessan nama beeku tokko nama afaan keessan hin beekne tokko ani dhiigaan Oromoodhaa jira egaa namni biraan Oromoo miti hin jedhu ani Oromoo miti hin jedhu inni Oromoo ergite isin Oromoodha Geetaachoo Raddaa iddoo biraarraa dhufee isatu eenyutu isinitti siqa wajjin teessanii akka hayyuu tokkotti mari'attanii furmaatatti laattanii Oromoodhaaf kun hin baasu jettanii wajjin dubbattanii. Waliin hin dhayin Geetaachoo Raddaa wajjin anaa taa'ee mari'atu agarteetta. Geetaachoo Raddaa wajjin isinii nagaa wal gaafatu argee. Nagaa wal gaafatee mariirra turuu keessaniif hin turree keessaniin beeku gaaffiin kee gaaffii sirrii miti naan jettu gaaffiin sirrii wanti hin ta'in hin jiru akkaataan itti gaafadhu tarii sirrii min ta'u ta'a malee gaaffiin sirrii dhuma akkaataa isin garuu akka barbaadde ittan deebisuun mirga keessatti. Akka amma jettetti waan Geetaachoo wajjin sitti himeera. Nitti hin ta'e. Abbaa kaasee sitti himeera yoo amma irraanfattee ta'e malee sitti himeera. Anaa isaa taa'ee mari'atu nagarre. Anaa isaa wajjin nyaatuu isaa wajjin dhuguu hin agarre. Waan hin agarre irratti ofumaa gaaffii jira jettee nan gaafate isa kamtu sitti aana jette. Geetaachoo Raddaa aangoo hin fudhanne gaafa sana. Kan aangoo fudhate Abiy Ahmed. Kan nama kan waa balleessuu danda'us kan tolchuu danda'us Abiy Ahmed. Oromoo keessaan bahee jedhee waan deebisee sitti hime deebisee keessa nan gaafate. Oromoo keessaa bahee jedhee dhiiga Oromoo irratti kan ol bahee sirna nafxanyaa Oromoo irratti kan ijaaruudhaaf bahe Abiy Ahmed. Karaa maalii natti siiqa? Gaafa jalqabe jalqabee kan Minilikiin natti faarsu biddeenichi jalqaba dheedoo irratti argamee siin jechuudhaati hin jedhe. Isa irratti immoo maaliif sirreessuudhaaf hin hojjenne yeroo waan ati jettu irratti sirreesseera. Kanaa achi Harargeedhaa deebisanii akka jettani waan jettu irratti aktivistiin baay'eetu ture. Gaafa Tigreedhaa wajjin baay'eetu ture. Aktivistii sana keessaati kan biyya alaati hojii hin arganne argachuus kan hin dandeenye. Biyyatti galee kan achi keessaatii nan nyaadha jedhee gale nan nyaadha jedhee aktivistiin gale baay'eedha. Isaanii wajjin tokkummaan qabu. Addaan baane jechuudha. Kan yaadaanis addaan baatu jira. Inni kaan nan deggeraa Abiyyii kan jedhu jira. Ani immoo du'a namaa taati malee saba hin deggeruu hin qabuun jedhi jalqabaa jalqabe.
Kanaafi nuu ta'eera mootummaan Oromoo ol baheera kan jedhu Isqeel Gabbisaa irraa arraba isaa irraa dhageessee hin beektu. Maaliif utuun hin dhufin utuu namichi kun aangootti ol hin bahin namichi kun sirrii miti jedhee warra aktivistii keessattuu kan mormaa ture. Isqeel Gabbisaa fi isaan wajjin raabachuu dandeessaa jechuun hin jedhe. Warruma wajjin walii gallu irratti waan irratti walii gallu irratti waan irratti wal dhabdu jira. Waa'ee Abiy Ahmed irratti garuu eenyu wajjin waliin galle. Warra wajjin walii gallee namichi kun Oromoodhaaf hin ta'u. Hin ceesisu Itoophiyaadhaafis hin ta'u. Gara ceesisuun deemu karaan irra deemaa jiru karaa dogoggoraati kan jedhu ila onkoleessa 2018 irratti waan barreeffame addis standard irratti kan barreeffame dhaqaati ilaalaa ani hibeera yeroo jalqabaati jalqabee. Anarraa garuu waan dhageessan qabdulaa namichi kun isinii ta'a kan jedhu utuunni aangootti hin bahin. Utuunni aangootti hin bahin namichi kuni Muummicha ministeeraa ta'uudhaaf hin gahu. Hin gahu hin ta'u namichi kuni amalli isaatiisinis akkaataan itti dubbatus yoo hin yaadatta ta'e Habtaamuu Lamuu gaafa namichi kun jalqaba ba'ee afaan Oromootiin namatti dubbate galma aadaa giddu galeessaa Oromiyaa sana kan jedhan Finfinnee keessa kan jiru lammaan bakka bu'e jedhee dhufee gaafa inni dubbatu waan afaan Oromoo baree dubbatu malee afaan Oromoo nama beeku leenatti hin fakkaanne gaafa jalqaba afaan isaa badee afaan isaa irraa dhageenye. Duraatii jalqabee laa gaafa dhumarra wajjiniin ture. Utuunni aangootti hin bahin hin ta'u kuni dandeettii nama isaan qabu. Biyyatti hin beeku. Seenaatti hin beeku. Seenaa qabsoo Oromoos hin beeku. Ummata Oromoos ummata Itoophiyaatti hin beeku. Itti fakkeessa namichi kuni is unfit prime minister ta'uudhaaf kan jedhu irraatiiti irraan maqneetiin jechuudhaaf hin jedhu. Baay'ee galatoomaa Profeesar. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya egaa har'a nama guddaa tokko wajjin wal giggishaa jirra. Na wallachiisaa jiru gaadhiifama naa godha. Maqaan keessan yeroo baay'ee durarraa kaasee duraan nafxanyaadhaaf ergamu isiniin jedhu deebi'anii immoo OPDOdhaaf ergamu jedhu amma immoo TPLF isiniin jedhu. Profeesar Isqeel Gabbisaa kun meeqatu jira? Gidduu kana immoo Keeniyaa dhaqanii dhufanii abbaa duulaa wajjin mari'achaa turan fa'aa jedhanii barreeffama adda addaa argaa jira. Profeesar meeqatu jira? Profeesar Isqeel Gabbisaa tokkumatu jira. Inni lafa yuunivarsiitii keessaatii biddeenaaf jedhee hojjetu tokkumatu jira. Yoo inni ergamaa jedha aangoorra kan jiru hundumaatiif ergamaa jedhanii haasa'u yoo ta'e gaafa nafxanyaan jirtus nafxanyaa ergamaa gaafa TPLF warra kaaniif ergama jiru dogoggoradha jechuudha. Dogoggora guddaadha. Eenyuyyuu ergachuudhaaf hin danda'u. Akkasittuu mataa jabaataa jedhu. Warrumti wajjin turreyyuu mataa jabaataa jedhu. Mataa jabaata jechuun waan ofii isaatii ittiin mul'atin waan ofii isaatii hin beekin hin hordofu jechuudha. Kanaaf yaada koo nan jijjiira. Yaada koo akka haalli jijjiirametti akkuma saayinsiitti waan haaraa akka agarsiitti yaada kee namni jijjiiruu danda'u irra jira. Kun nama yoo taate yoo Homo sapiens sammuu yaadu keessaatii qabda yoo ta'e haala jijjiiramu wajjin jijjiiramaa deemutu sirra jira waan yaada ati qabdu jechuudha. Gaafa duraanii addunyaan geengoo wayitii kan jedhamu turre akka gabateetii irra deemtee dhattee irraa koftaa jedhamatu. Evidensii haaraan gaafa dhufu garuu inni hin jijjiirama. Kanaaf nama yaada ofii kootiitti amaneen deemudha. Yoommoo wanni itti amanee deemaa ture waan haaraa yoo agarsiise wanti na jijjiirsu yoo jiraate immoo nan jijjiira. Akkasitti hin deema malee eenyuufuu ergamtuun baatu. Ammas immoo taanaan ergamtuudha ta'a Isqeel. Dhimma Oromoo keessattuu yaada ofii isaatiitiin hin amanin, ofii isaatiin fudhatin, hin hojjetaa jedhee namni yaadu gowwaadha. Hin ergamu eenyuuf biddeen tokkitti kan nyaadhee bulaa ishee immoo bitachuu nan danda'a. Kanaaf waan ani ergamuuf hin qabu siin jechuu hin jedhu. Kanaaf amma hariiroo TPLF wajjin hin qabu jettanii miidiyaa isaanii irratti affeeramee dhuman waa'ee Oromoof waa'ee biyyattii ranaasaa hariiroo tokko hin qabu jechaa. Qabaadhe sitti himu. Hariiroo eenyu wajjinuu qabaachuu nan danda'an taa'e. Maaliif beektaa? Ani nama tokko hin ergamuun siin jedhe eenyuufu. Hin ergamuun siin jedhe. Waan ofii kootiitti amaneen hojjedha waan dhuunfaa kooti. Waan beekuu nan gargaara. Kanaaf ammati hariiroo qabdaa jettee asirratti akka poolisii yoo na gaafatte yoon barbaade sii deebisa. Yoon barbaade siin deebisu. Maaliif? Maaltu na gaafata naan? Waa tokkotu jira. Maaltu na gaafata? Waa tokkotu jira. Eewutu na qata. Waa tokkotu jira. Een hojjechiisa. Waa tokkotu jira. Isin nama dhuunfaa miti.
maqaan keessan kan isin ka'u hayyuu Oromoo jedhameeti. Uummata utuu hin barin isin barsiifateedha. Isiniin illee sababiin kana isin gaafannuu fi utuu Profeesar Isqeel namuma tokko namuma akkasii tokko ta'e gaaffii kanayyuu isin hin gaafannu. Garuu maqaa keessan taayitilii dudduuba wanti jiru hayyuu Oromoo isa jedhutu jira. Gaarii isin hojjettan uummata keenyatu faarfama. Gadhee isin hojjettan uummata keenyatu xiqqaata. Kanaaf isin gaafanna. Kanaafitu waa'een keessan nu galcha. Malee akka nama dhuunfaa tokkotti waa'een keessanii akka jireenyaatti yoo deebine waan isin uffattan waan isin galtan akka isin ooltan nan gashu. Garuu akka hayyuu Oromoo tokkotti waa'een keessan na ilaallata. Oromoon hayyoota qaban keessaa muraasni. Uummata kana gara tokkotti sirreessuu dandeessu. Uummata kana gara tokkotti jallisuu dandeessu. Kanaaf waa'een keessan nu dhibee gama gingilchaatti illee isin finne mee gara politikaa kana keessaa immoo xiqqoo boqonnaa waan amma jirtu irratti deebii xinnoo tokko sii kenna. Ayyee. Gaadhaaf malee sobaaf nu hojjetu. Oromoon dhugaa qaba. Dhugaa isaa sanarraatii naqee hin beeku. Waan amma sitti himaa jirurri abbaan barbaadde nan ergattu, abbaan barbaadde nan joorsitu. Dhugaa Oromoo hamma anaaf naa galetti ishee an tiksa. Waggaa 4, waggaa 5, waggaa 6 amma gara 7tti deemaa jira. Oromoo fuulduratti kan hojjetaa turre. Dhugaa isaarraatii hin maqnes, hin maqus. Isa ammatti na gaafatte garuu hariiroo abaluu wajjin qabdaa kana jette dhaabaa wajjin na gaafatte. Hariiroo TPLF wajjin qabdaa jette na gaafatte. Dhaabaaf dhaabatu hariiroo wal gidduutti qabaata ta'e ani nama dhaaba tokko bakka bu'ee yoo jedhe dhimma irraa qabdaa jechuudha. Hisqeel garuu namni tokko itti gaafatama fudhatee ofii isaatiin fudhatee dhugaa akkatti mul'ate duwwaatti hojjeta yoo ta'e eenyu wajjin oolte, eenyu wajjin dubbatte, eenyu wajjin haasofte, eenyu wajjin waa nyaatte, wajjin waa dhugde namni gaafatuun irra hin jiru siin jechaa jiran. Garuu waadaadha qaba. Waadaadha uummata kanaatiif kagale qaba. Eenyuyyuu turan dirqisiisin. Dhugaa Oromoo hin dhoksu, dhugaa Oromoo hin dabsu. Haqa Oromoon qabu isaa fi lubbuu koo nan kenna. Kanaaf Keeniyaa dhaquunis waan salphaasitti hin fakkaatin. Yoo achi dhaqes akka odeessan kana abbaa duulaa wajjin dubbate, maalorraa wajjin dubbate miti. Abbaan wajjin dubbadhe baheerayyuu, jirayyuu bara. Abbaan wajjin wal arge ragaadhaan kan bahe jira. Isa dhiistanii raawwattanii oduu gola keessaati kan Oromoon haasa'aa jiru. Maal goote kan jettee jechuudha na gaafatu dandeessa. Hattee maal goote ka jedhu. Kan addunyaatti bahee dubbatamaa jiru lafti eenyu wajjin akka hin dubbatte. Haa ta'u malee haqa Oromoo irraati hin jedhuun. Akkanatti mul'atetti immoo gargaarsa tokko tuun hin barbaadin. Eenyuun yoo akka inni ergatu bara waan itti amane sana dhugaa Oromooti har'aaf isa ta'u boruuf isa ta'u kan nama hojjetudha malee nama dabsu isa hin dabsu. Isarratti ilaasiif fuuldura jirra uummata Oromootiifis. Isinuma fuuldura jirra. Kanaaf gola keessa deemanii warra akka godhe jedhanii maqaa dhaarii kan dubbatanii haftaan. Nama hunda achi as bahee kunooti akka gooteetta ragaan qabaa jedhee achi kan as bahu hin jiru. Seedha reefuu kan amma kun hangeen gilchee na gaafataa jiru keessaa baasee atiyyuu taanaan kanarratti ragaa qabatu hin jedhee akka jedhanii odeessuudha. Inni akka jedhee odeessu suni abbaan qabu beektaa oduun kun takka abbaan qabu anatu jedhe jedhee namachi as bahu hin agartu hin jiru. Hammiidha jechuudha. Ganduma keessatti, gola keessatti hamatu jechuudha. Namni dhugaa qabu gola keessan naanna'u, ganda keessan naanna'u, halkaniin hin deemu, ifatti achi as baha. Akka jedheeti gaafata. Kun maal ta'e jedheeti gaaffiidhuma gaafata keessaa baasee akka himuu yoo barbaachisa ta'e. Kanaaf waanuma gola keessaati garuu irratti dubbatamuun irra jira. Nama burjaajessuudhaatiif waan danda'u. Nama Hisqeeliin immoo ija isaa keessa ilaaltanii arguudhaatiif hin dandeessu. Kanaaf nuti warra haqaanis ta'e warri na wajjin jiran haquma Oromooti kan dubban. Karaa malee irra deemaa jirta yeroo malee dhiichisaa jirta illee Oromoodha iyyuu kan itti himaa ture. Ammas kan lolluuf, ammas kan dubbannuuf uummata Oromootiif, dhugaa Oromootiif, haqa Oromootiif malee maallaqaatiif miti bara. Aangoodhaatiifis miti. Aangoo kana iyyuu fuudhanii nu dura iyyuu qabanii turan barne. Kottaati as keessa maaloo godhaa jennaan isaaf hin dhadhu jennee waadaa galle irra duras. Durattis taanaan utuu warri Tigirii irraan kufin nuti aangoodhaaf hin deemnu jennee himne ammas aangoodhaaf hin deemnu hin gahan nuti lafti nu dhuge gumaacha gochuudhaaf barbaanneeti nama sochoonuudha malee aangoodhaafis maallaqaafis
hin deemnu asii achi kennina malee achi as kan nuu dhufu jiru. Maalaan ittiin godhadha maallaqa keeshaa guutuu eessan ittiin naqadha. Maalaan ittiin bitadha. Biddeen tokko nyaadhee qabuudhaaf otoo rakkoon qabu rabbiin haa galatu. Kanarraa kan dhabe nama maallaqas barbaadu miti nama aangoos barbaadu miti kan ammoo argitaniitti waggaa torba sin fuuldura jiru. daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya egaa akkuma daawwachaa jirtan Profeesar Isqeel maqaan isaanii baay'ee sooshaal miidiyaa kana keessatti akka bitamanii hojjechaa jiran irratti haasa'amaa jira. Qabatamaadhaan viidiyoodhaan fuudhee waan hin gingilchu waan hin qabneefan oduu ala kana haasa'amuuf mee isaanumti deebi'a kennanii afaanuma isaaniirraa akka dhageenyuufin isaaniin isinii afeeree. Profeesar mee gaaffii biraan qabu gaaffiin qabu waa'ee kitaaba keessan jimaa irratti barreessitanii isin seenaa keessan akka dhageetti nama amantaa keessatti guddateedha. Maatii Onesmoos Nasiib keessaayis nama tokko jedhanii waa'ee jimaa irratti barreessuun maaltu isin kakaase jimaa kana namtanii beektu? Jimaa nan qoradhe. Waa'ee jimaa nan qoradhe. Akkuma namni waa'ee bunaa qoratu. Jimaani cash cropidha. Isan warra alanfatu waa'ee inni ilaaleen warra qotan warra konkolaataatti fe'an. Konkolaataa buusan kan marani kan laastikiitti galchanii biyya alaatti erguudhaaf hojjetanii kan baalatti marani hojii guddaadha siin jechuun dinagdee guddaadha waa'een jimaa. Mootummaadhaafis bunarratti yookiis abaabootti aanee yeroo baay'ee sharafa doolarii kan biyya alaatii fiduu mootummaa naannoo Oromiyaatiif awwadaayiif Direedawaadhaaf galii guddaa kan galchudha. Kan kana siin jedhu waa'ee jimaa gaafa jedhanii waa'ee alanfatuu isaa duwwaadha yaada namni. Garuu inni qotatu. Amma warree Harargeenii garree Awwadaayii naannoo Awwadaayii Haramaayaa Kombolchaa amma immoo gara Carcar kana keessattis baay'atee kan deemaa jiru yeroo sitti hin fixu maaliif akka isaan isa qotanii irratti hin fixu garuu jireenya qotee bulaa sanaa fi hundeedha. Hundee jireenya. Kanaaf waa'ee dinagdeeti kun. Waa'ee oomishaati kun, waa'ee qonnaati kun, yoo kitaaba nan barreesse subtitle isaa argite jimaadhaa fi jijjiirama agricultural transformation jedhe. So waa'ee qonnaati gar tokko, waa'ee dinagdeeti, waa'ee jireenya namaati, waa'ee qotee bulaan akkamittiin waan lafarratti waan facaasu sanarratti murteessu yookiis lafa xinnoo qabu sanarraatii fi oomisha akkamitti akka inni guddisu isa akkasi waa'ee dinagdee isaati siin jechuu kooti waa'een jimaan nama qoradhee waa'ee amantii miti kuni waa'ee eenyutu qama aayyuu miti hin ta'e achiyyuu hin geenne waan ani qoradhe warra oomishuu fi warra gabaatti baasu waa'ee ummata Harargeeti kan hin qoradhe jechuudha. Ummata Harargeetu aadaanis achirratti hundaa'a kan Harargee. Aadaa isaa duwwaa miti waliin jiraachuun ummata isarratti hundaa'a. Garuu isa caalaarrayyuu aadaa yeroo dheeraa qabaachuu isaa duwwaa osoo hin taane jireenyuma isaatu qotee bulaan qonnaan bulaan achi jiru jireenya isaatu irratti hundaa'a. Utuu jimaan hin jiru ta'e akka jaarsi tokko iddoo sana irratti nitti akka jaarsi tokko waa'ee sanatti osoo jimaan hin jiru ta'ee fi beektaa naan jedhee lubbuun kan isaa maalirra jira naan jennaan mataa isheerra waan akkasii jedhennaan lakki mundee isheerra jira maalinnaan isarraa buqqaaste jennaan induuti jedhe. Irraa buqqaaste jennaan induuti kan dhiisisu. Qotee bulaan addanaa akka kanatti jimaarraa fuute jennaan indhuma. Kanaaf jimaanii jireenya isaati. Sanaaf kanan qoradhe malee akka nama economic history, anthropology qorateetti kan hin qoradhe akkaataatti jireenya namaati malee akkaataa uummata keenya Harargeeti malee waa'ee amantii miti kuni economic siidhuma isaati kan inni qoradhe jechuudha. Production and exchange isaati kan inni qoradhe kanadha jechuudhaaf hin jedhu. Ayyee hedduu galatoomaa Profeesar. Mee gaaffiin biraa kan inni isiniif qabu sagantaa koo garuu xumuruu jala ga'een jira. Gaaffiin inni silaa gaaffii gara mootummaatiin gara dabballoota mootummaatiin aktivistoota isaaniitiin waan haasa'amuun isin gaggaafachaa ture. Gama biraatiin immoo wanti gidduu kana immoo isiniin jechaa turanii aktivistooti biyya alaa jiran kun akka nama dallaara taa'edha. Jecha kananis kanaan duratti gargaarameen ture. Namni dallaara taa'u kuni yoo keessaa sareen itti iyyite achitti utaalaa, achi yoo itti dhufte asitti deema. Kanaaf kaayyoon isaanii yeroo hundumaa kaayyoo tokko hin qabanii. Garuma arga itti deemu qabsoo Oromoo gama tokkotti akka luucca'u hin gargaaranii.
Keessumatti waraana bilisummaa Oromoo waboo cinaa akka dhaabbataniif namootaan kakaasanii gidduu kana immoo ODF yookiis immoo Oromiyaa Defense Force waan jedhamu ijaaruuf deemu waan jedhus oduun akkas akkasii kun hin jiraata. Mee kamarratti deebii maal nu laata? Dallaarra taa'u jedhanii? Akka nama dallaarra taa'u jedha. Tokkoffaa jira waan dhagaawwatu tokko maqaa Profeesarii meeqatu jira maqaan keessanis baay'eedha. Maqaan koo garaa dargeetti gaafa waa'ee jimaa kana dhaqaattee achitti Sheek Ismaa'eel maqaan koo. Maqaan abbaan kun habaase immoo silaasi maqaan abbaan kun habaase yaada isaa dhaggu. Qeensi kan jedhu kan na baase kan na guddise akkookooti. Akkookootu haati koo hojii na deessee hojiitti deebi'u waan irra jiruu fi akkookoo biratti na dhiiste akkoon akkootu na guddise ilma akkoon guddise waan hin ta'eefi maqaan akkanaa kenname malee maqaan abbaa kun habaase yaada isaa dhaggu ture. Kanaaf maqaa baay'een qaba sarratti siin jechuudhaaf hin jedhe. Amma immoo dallaarra taa'an immoo yoo maqaa koo ta'e isheen kana hin taatu anarratti fettiin godhu hin taatu. Maaliif isuma gaafa jennirraati sochoonee jiru beekamati. Ani silaas aktivistiiti. Aktivistiiti. Warri amma wajjin hojjennu solee walitti hafne aktivistiin gartuu tokko kan ture kan OMN irratti gaaddisa raabadoo irratti baay'ee hojjetaa ture kun isaan keessaatii kan gamana hin harkifamin kan dhaqee hafees jira bara. Kan dhaqee hafees jira. Ganda keetii iyyuu kan dhufe kan lafanitti dhaladhe waladda isaan Oromoo iyyuu miti kan jedhu iyyuu dhaqee aktivistii ta'eera achitti keessatti sibiraati ganda keetii iyyuu. Qeedee fi warra wajjin tureenii dallaarra taa'an jechuudha kan dandeessu. Akka dallaarra teenyee hin beeknu dhugaa akkuma beeknutti akkuma nutti mul'atetti dubbataadha turre jechuudha. Ammatu waa'ee kaastee hin gargaartanii isa jette. Hin gargaartanii qabsoo bilisummaa Oromoo hin gargaartanii. Karaa nuti gargaaru akka public intellectual jennee akka ilaallutti karaa nuti itti gargaaru haqa Oromoo sana dubbanna. Oromoonii ganama ganamtee kan inni manaa bahe hiree ofii ofiin murteeffachuudhaaf ganama kanaaf manaa bahe ammas kanuma ta'uudha jenneeti dubbataa jirra. Kanumadhaa jennee akka itti barreessaa jirra. Lafa barbaachisetti siin jechuu kooti. Waan irraa qe'een hin qabnu hiree ofii ofiin murteeffachuun ganama qabsoon Oromoo gaafa eegalte ganama ganamtee gaafa eegalte ka jalqabe ammayyuu bakka hin geenye irraayyuu ceheenneeti keessaa baasneeti dubbataa jirra jechuudha. Kanaaf hin gargaartan karaa jedhamu waan ati dubbattu jira. Waan ati hin dubbannes jira. Ilaa akkasatti sittan gargaara jedhee asirratti siin tarreessu. Garuu uummata Oromootti waan ani himuu barbaadu. Waan ani hojjedhu hundumti isaa televizyiinii irra hin jiru. Karaan itti gargaaru hundumti isaa televizyiinii irra hin jiru. Hundumti isaas hin himamu. Sirba jettee sila waa tokko kaaftee dubbattee Alii Birraa akka sirbe maaltu addaan baasee sana. Ammoo sirbi kan biraanis jira waa'ee kana irratti. Waa halle nyaatan malee waa halle hin dubbatanii jedheera miti. Kanaaf namoonni kun TV dhumarra jiru. Achumti TV irratti na agarte waan hojjedhu hundumtu TV irra hin jiru. Kanaaf yoo hin gargaaruudhaaf ta'e himaan oolu baran. Maaliif akkati na galateeffattuuf yookiis akkati na dinqisiifattuun hojjedha miti. Homaas barbaadu karaa sana kanaaf gargaaraadhuma jirra. Waan Oromoon lafa keewwate ganama sana akka inni milkaa'utti gargaaraadhuma jirra. Inni sadaffaan akka keessatti qabxii goote kaa'ate waa'ee Oromiyaa Defense Force jedhamedha. Kan dubbate nama tokko yoo ta'ee jiru waa'ee lafoo ta'ee yeroo jiru waan sa'atii tokko keessa waa'ee waraana bilisummaa Oromoo waan dubbate keessaatii waa tokko harkisanii baasan. Harkisanii baasan akkas jedhee jedhame. Waa'ee maqaa jijjiiruu isa namoonni bahanii maqaa jijjiirame jedhani. Maqaa jijjiiruu miti dubbiin isaa eenyuyyuu ibsa kennee har'aree. Ammasi waan amma nuti itti deemaa jirru qabsoon amma nuti qabaa jirru akka uummata tokkotti qabsoon nuti qabaa jirru Oromiyaa dhuunfanne malee lafa isaas dhuunfanne nama isaas tikfachuudhaaf yoo hin dandeenye taane ammas injifannoo irra geenye qarqara injifannoo geenye ammas nurraati fudhatama. Dogoggorri kanaan duras godhamaa ture kanadha. Sababa kanaafi jalqaba Oromiyaa dhuunfachuudha qaba lafa isaa. Laftiin jiru taanaan
namas tiksuudhaaf hin dandeessu, injifannoos tikfachuu hin dandeessu, siyaasas deemsisuu hin dandeessu, gaaffii uummanni Oromoo kakaase sanas deebisuu hin dandeessu. Hundumtuu kan inni irraa eegalu Oromiyaa dhuunfattee qabattee tikfachuu danda'u irratti dhaqanii achirraatii ta'a dubbiin. Innis immoo waboonii waraana bilisummaa Oromoo haa ta'u malee dhaaba bilisummaa Oromoo dhaabawatti qabatee kan inni dhalate miti. Amma garuu gara fuulduraatti garuu gaafa Oromiyaa dhuunfatu raayyaa ittisa Oromiyaa ta'uutu irra jira. Defense force ta'uutu irra jira. Akkasitti ilaalamuutu irra jira. Maqaa jijjiiruutu hin ta'in ilaalcha nuti qabutu jijjiiramuutu irra jira. Ilaalcha nuti qabnu akka waraana paartii tokkotti tun ta'in kan amma uummata Oromoo irraatii fi faccisaa jiru humni gara biraan hin jiru. Kan Oromoo tiksaa jiru humni gara biraan hin jiru. Ammaa jalqabee uummanni Oromoo waraana bilisummaa Oromoo kana akkaataan itti ilaaluun irra jiru Oromiyaa Defense Force ta'e raayyaa ittisa biyya Oromiyaa ta'uutu irra jira. Akkasitti ilaalamuutu irra jira jedhe. Maal badii maalii qaba kun amma rabbii jedhaatiiti. Oromiyaa eeguutu irra jira. Defense Force Oromiyaa ta'uutu irra jira. Mootummaan Oromiyaa gaafa gad dhaabbatte raacitiisaa ta'ee Oromiyaa Defense Force ta'uutu irra jira jedhanii dubbachuun erga yoomiitiitii waan akkasii waan guddaa hawwuun, waan bareedaa hawwuun, waan barbaachisu hawwuun erga yoomiiti kan inni rakkoo ta'e. Warri achirratti bahan ilaa kana dhaggeeffadhu ta'u. Warri TV irratti bahanii maqaa jijjiiruun hin danda'amu. Korat sabaati kan jijjiiruu danda'u kan jedhanii dubbii keessaati harkisanii waa ta'u keessaa harkisanii dhimma mataa isaaniitiif deemaa jiranii. Akka aan mali beekutti addi bilisummaa Oromoo waraanni bilisummaa Oromoo official karaa ta'ee wajjinuu hin jiruudha kan jedhamu. Anatu jedhanitti hayya duree adda bilisummaa Oromootu hariiroo hin qabnu jedhan. Amma immoo maqaan hin jijjiirame gaafa jedhu warri waraana adda bilisummaa Oromoo keessa jira deeggartoota isaaniif hojii turre jedhanii kan amma maqaan immoo jijjiiru kora sabaati jedhan akkamitti? Mee teeknikalii gaafa ilaaltu akkamittiin ta'uu danda'a? Ergi hariiroon qaban ta'ee fi maqaa jijjiiruun gara kanaatti deemuun irra jira. Kuni jal'ina siin jechuu hin jedhe. Jal'ina irraatii ka'a. Uummanni Oromoo garuu kana beekuutu irra jira. Waraanni bilisummaa Oromoo kan duubatti hafee ilaa hundumtuu maqaa meeqa qabaatee maqaa adda addaa baafatee dhaaba siyaasa Oromooti kan jedhe baay'eetu jira bara. Inni kaan ijaarratee dhaqeetii bilxiginnaatti dhaqee of kenne dhaqee achitti gale. Bilxiginnaa keessatti galee achii as waraana Oromooti kan inni lolaa jiru. Waraana kan hafee jedha waa illisan kan hafee bicheenyaa tokkittiin kan gargaaraa jiru waraana bilisummaa Oromooti. Isatti uummanni Oromoo dirmachuutu irra jira. Akka waraana paartii tokko osoo hin taane uummata Oromootii fi gaachana kan ta'u. Isa waan ta'eef maqaan isaayyuu ilaalchi isaayyuu akkasitti fudhatamuutu irra jira. Oromoon akkasitti ilaaluutu irra jira. Anumtuunan jedha kan. Anumtuunan jedha. Anuunan tuumsa kan. Ilaalamuunsaa akkaataan itti ilaalamuun irra jiru waraana dhaabni tokko ijaarratu hin ta'in waraana ummatichaati. Maaliifan kana jedha? Waraana amma deemaa jiru. Waraana ummatichaa yoo ta'e malee injifachuudhaaf hin danda'amu. Maaliif kana jennu? Tigraayitti waan ta'e ilaalaa. Waraana TPLF miti kan godhe. Waraana TDF sanatu waraana ummataa godhe. Waraana ummataa godheetiti ummatatu itti yaa'eetiti injifate. Kanaaf uummanni Oromoo waraana bilisummaa Oromoo kana hammachuudha qaba. Akkaataan itti ilaalamuun irra jiru akka Oromiyaa Defense Force akka raayyaa ittisa Oromiyaa ta'uutu irra jira. Lafa isaas qabatee nama isaas kan oolchuu, kan tiksu, injifannoo isaas kan tiksu jechuun waan sirri waan ta'uun irra jiru ilaalchi keenya akkasitti jijjiiramuu waan irra jirudha. Jedhee itti amananii jechuu hin dandeenye. Hayyee hedduu galatoomaa Piroofeesar Isqeel egaa akkuma sila jedhe yeroo keessan baay'ee isinirraa qabachuun barbaadu. Gingilchaa gara fuula duraattis yoo barbaachisaa ta'e isinan dhiyeessaa wajjiniin mari'annaa aktivistoota biraas aktivistii miti naan jettaniittu illee hayyoonni biraanis yoo jiraatanii dhiyeessuu nan yaala. Na biratti Habtaamuu Lamuu biratti Gingilchaa biratti akka hayyuu Oromoo tokkootti kabajaaf ulfina guddaan isiniif kenna. Namni hayyuu isaan kabajanne namni hayyuu isaan tiffanne nama dukkana keessa jirudha. Siyaasni keessan ilaalchi keessan waan barbaade haa ta'u kabajaan isiniif qaba garuu akka ilma Oromoo tokkootti akka hayyuu Oromoo tokkootti baay'een isiniif kabaja. Mee wanti hafe waa'een Piroofeesar Isqeel Gabbisaa
Oromoon baruu qabdi waan jetta wanti hafe gaaffii koorraan ala wanti ta'e itti naa dabalaati sagantaa guyyaa har'aas maratti murra. Waan hafe hin jiru gingilchaan kee garuu kun waan ati tolfatteef kan biraadha. Haasaa nama ati gamanaatiif fuutee abbaan isaa deebisuu lafa hin jirretti gingilchuudhaaf itti tolfatte gingilchaa kee qaba. Garuu akkuma jirutti namichumti dhiyaate gaafate gingilchitu suni akkamsii ta'ee kan jedhu gaaffii dhumansii gaafate gingilchaan kee hojjeteera jechuu maalillee. Kabajaadhuma dhuftanii sitti na wajjin haasa'uu keessanii fi gingilchaa koo caalaa immoo sanan gammade akka kabajaa naa laattanii asitti argamtan waaqayyoon kabajaa isiniif haa kennu jedha. Isin gingilchuufan dhiyaadheen ofii kootii nan gingilfame na hullachiistan gara fuula duraatti garuu muuxannoo irratti fudhadheen yaadda. Kanumaan irraa wadha daawwattoota keenya isa gammaan wajjin turtanii nu daawwattan galata guddaa qabdu. Profeesar Ulfaadhaa. Galatoomatti illee itti jabaa. Ayyee.